Jaatanillee xiqqishoo jajjabaachuu qabdan beetanii lallaafatuu hin qabdanii. So bakka ni jiraami. Yaa guys, hayyee jaabadhu jee ka'eetiin giseen akkumarra ba'u akkas iyyee booniin iyyee wallaahi garuu Allahu Akbar illee jeetiin jira bara. Ma uu Allahu Akbar jennaan namni na dhaga'u jennaan namni na dhaga'u jennaan iyyee gaa uu jee iyye. San booda rabbi sodaadhu isaa na buuse jennaan naan si korsiise naan jecha dhaabbate. San booda akka Kirishnaa fiilima Kirishnaa sanitti irraa utaaluudhaaf lafa gisee lafti na jalaa fagaatte. Akka ilkeen tiyya asii fi asitti hin hafne arkeetiin ammas uummanni hombooda forroqqee naan jaajee dhiise. Wallaahi irraa hufuuf hin geenye. San booda erga lammaffaa gaalli taa'e booda ammas bara akkana nama godhaami keessan garaa isa balleessee rifatee dhufee miila na qabe. Miila kiyya akkana qabe. Kooflan na qabe warra balkaaba keessatti koofli na qabeetiin. Just ni jira akkuma nama sodaateetti callisee an naa qabee naa buusu jee yeetaa abbaasu akkasitti miila koo na qabe bu'ee jechuu. Inna na kofalchiise giseen viidiyoo sana arge ani miila na qabuu isaatu na garree bar ogguu san ni beektan rifachuu keessan jiraami. Akkasitti hin fardeeffanne isin galee akkana qabe harkee garuu hin fardeeffanne. YouTubera post gisee godhamuun na fardeeffadhe. Gaafa abbaa mana keessan akkas tonni jiru akka isin gabbuusu godhu qabdan ishee. Yaa. Kaafi YouTuber irratti na eeggadha. Guys, wallahi garuu isin yaadeen jiraan ni beektani. Maaliif akkana isin yaadisa? Si yaadnu nu yaadde. Hojii si yaadnuu fi atis nu yaadde. Akkasi. Yaa dhugaadha. Ibsaan hoo. Feetee yoo haasoo feete gadiin bu'aa maakiyyee. Naa rakkoon hin jiru ani kar tokko karan deemu isinuma yaadeen dhufee baruseen taa'u jira waan ta'eef isin dubbisuuf seene. Guys. Innaa maaliif jirtan akka biraa? Ibsaa fidii. Ibsaa fiduu hin danda'u guys amma. Kuni bari jireenya bar TikTokii miti TikTok live miti bar guys. TikTok live irra hin jirru bar gastii miti bar kun. Jireenya kun jireenya giseen isin jiru rafaa jira. Dhaqee fidee as fidaa kamee adda malee akka duraaniitti live seenii seenuuf hin deemaa miti kun. Okay, real life. Deebi'is kai kai live maal haasofta? Ibsaa fidi jaan akka silaa wanti nama baratte nama dhiistanii fi ganama subii amma. Amma ganama subiidha. Tole. Akkas. Yoo danda'ame live YouTuba dhufna YouTuba irra hin dhufna nu eegaa. YouTuba keenya garuu subscribe namni gootan mee lakkoofsa tokko barreessaa. Ati hoo hin raftuu hii? Ani rafeen kee ganama mi? Ganama akkamiin beektanii? Laalaa ganama hin raftan. Amma hin raftan jechuu ganama. Gizee raftan dirqama isaan wal qixa ka'uu hin qabdu. Dura ka'uu qabda. Because waan takka takka sirreessuu qabda isinii galee waan sirraa'u waan tokko tokko godhuu qabda. Rafteetuma isaan wal qixa kaatee inni atis hin dhiqata innis dhiqata sammuu ta'u mana keessa fifiiguun maal jechuu cas cas fuwaa fuwaa billic dirgim qab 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 jettee kas malee bareedaa miti bar wal taazzabuu jira bar guys. Jaalala keessatti illee wal taazzabuu jira bar guys dhugaa isin himaa bar. ትዝብት ትርፍ ነው። ጩቤ ሰው አይጎዳም ጃ ማሪ ማልታተን እንዴ አባ። Abbaan fedhe akka fedhe illee yoo si jaalate, abbummaan fedhe, dhiirummaan fedhe yoo ta'e, walqixa kaatee das hin jiru jechuun, dubartiin maaliif walqixa hin kaanee minaaman jecha akkasii jechuu barbaade osoo hin ta'in, ni jiraa miti. Baqa dubartii urgaa'uu qabda, si galee. Dhiiraan walqixa kaatee, dhiiraan walqixa deemte akkasii miti ree. Biyaans dhiirtii nugusa manaa ta'uu barbaada. Nugusa manaa bakka jechuun mana keessa nugusa ta'uu barbaada, isin galee. የቤት ውስጥ ጀግና መሆን ይፈልጋል። Akkas godhuu qabdan malee baqa akka tuffattee minaamin akkasi fudhatan, isin galee. Isuma dhugaati bar. Akkas waan akkana akkanaa kana bultii keessan sirreessuu danda'a. Waan akkana akkanaa kana umriillee isin dheeressuu danda'a malee, tokko tokko gizeen akkana jiru akkami fudhattanii, maaliif inninis kana godhuu qaba, anis akkas ta'u, anis akkasii akkasii minaamin, kuni haasawa alaati. Haasawa alaa dhageessanii bultii keessan hin balleessinaa. Haasawa alaa ni jiraa miti, inni akkas ta'ee an akkas ta'a minaamin, inninis yoo ba'e bahuun qaba, inni yoo deeme deemuun qaba, inni yoo utaale utaaluun qaba. No way, walqixa ta'uu hin qabu. Maxxaa maal maxxee maxxaan ajjana jiratti. Guys, maal inni asuma teessanii surprise na gootanii? Takaalee saniif deemanii bar maayikii. Kaleessa bara akka malee na godhan uummanni kun. Maxxaa baby maxxaa. Allahu Akbar jee warra isaan. ወይ ጉድ! ፈጣኝ ነገሩ ወይ ጉድ! Hanqamitti waraabdanii achi geessan garuu. Maakitii, salaamu alaikum. Kuullee bareeddu, waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Waaw, baga Rabbi si gammachiise, bareedduu tiyya. Mee na gorsi yaa bareedduu tiyya. Mee gisin heerume akkamiin ta'uu qaba? Yaa Sina wallahi. Ani gorsa wayiitu hin beeku, lubbuu tiyya. Wallaahi badhugumaa. An amma taraa hedduu heerumee taraa hedduu heerame beektee, fakkeenyaaf. Ani wanni beeku ta'e wallaaleen qaba waan jiru. Ay, ani wanti gorsi hin jiru. Namni tokko bar bultii osoo bultii keessa seenee arkeeti miti bar kan nama gorsu, si galee. Osoo bultiitti seeninu ollaa keetirraa, nama si bira jirurraa, isti wanta adda addaa tokko fi movie adda addaa ilaalteetis ta'uu, nama si bira jiru jiruu fi jireenya nama tokkorraa bultiin akkamitti akka adeemsifamu ilaaluu hin dandeessa. Bas dirqama keessa seenteeti miti bar. Kan barachuu qabdu jechuu barbaade. Yaa Rabbi, bultii kaamzaatii fi bultii kamaa kinaa kanni Allah. Yaa Rabbi kiyya, yaa Rabbi, baala irraa naa kanni. Baala saahiban qabu, ibsaan kan irra guddaadha. Dhugaa kiyya qubna gar. By the way, bultiin alaala ilaaltanii akkana bareeddu bari waa malee miti nagartu. Waa meeqa dhahaan nu darbamee, waa meeqa nu darbamee, waa meeqa laal, waa meeqa dabarree bar. Akkiteemi? Wallahi dhugaa keeti. Wallahi dhugaa keeti. Wallahi haadha ta'e faa si arrabsuu ture. Hiriyaa abbaa keetii si arrabsuu ture. Karaa sanis sin dinqisiifadha. Dhugaa Rabbi walii quudhuun dhiirummaadha. Akka malee si dinqisiifadha. Jabduudha. Si galtee akka ijoollummaa keetii miti. Anu obsa akka keetiin qabu. Tasirra guddoo si galte. Yaa, jaalalti dhugaa yoo jiraatte beekte waa hedduu ni obsita. Wanti dhugaa walitti sifdi yoo jiraate. Wanta jechuun jireenya kee keessatti maallaqni qofti walitti si fidin, dhugaan jaalalti walitti si fide, abbummaan fedhe biyyi guutuu yoo kaatee sirra duutellee si arrabsitullee nu lameenuu dhageenyu, si galee, because wanti dhugaa yoo jiraate akkasitti ni obsita jechuudha. Maasha Allah. Maasha Allah, wallahi maakisha wallahi. Naga qabdaa? Kullee akkam? Kulle Oromiyaa. Gadaa kana baddee jirta, maal taate? Numan jira, bareedduu tiyyan banne. Ni miidiyaarraa. Kulle fayyitee siin jaan. Fayyitee siin jaan. Si dhukkube? Si dhukkube? Na dhukkubee, kalee na dhukkubee, miilli na hiite. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan koo qaalii. Waalaikum salaam. Ee wayyaa, alhamdulillah. Kalee.